daawwattootaa sagantaa eebba ganamaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos bakka isin jirtan hundumaatti nagaasaa araara isaa ayyaana isaa isiniif habaayisu. Har'a ganamas dubbii waaqayyo qabadhee kan isiniif dhiyaadhe ani luba garramu jaallataati. Akkuma kaleessa ganama dubbifannee barachaa ittiin waaqayyoon kadhanne waa'ee wantoota jireenya namaa xureessuu danda'anii akkamittimmoo akka of eeggannu akkamittimmoo akka irraa fayyinu wantoota nama xureessuu danda'an guyyoota nama dubbii namaa walii wajjin barachuu jalqabne achumaanis waaqayyo walii wajjin kadhachuu jalqabne. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 15 lakkoofsa 10 kaafnee hamma 20 walii wajjin barachaa ittiinis waaqayyoon kadhachaa jirra. Mee lakkoofsa 15 irra geenyeerraa lakkoofsa 15 hamma 20 dubbiseen waaqayyo keenya gooftaa gara dhumaatti kadhanna. Phexros garuu deebisee fakkeenyicha nuufiikii jedheeni. Yesuus immoo deebisee isinumtuu hamma ammaatti nuubatiin jirtu wanta afaaniin nama lixu hundinu marrummaanitti darbee bakkeetti akka ba'u hin qalbifattaniire. Dubbiin afaan keessaa ba'u garuu yaada garaa namaa keessaa dhufa, isatu xuraa nama godha. Wanta maan hundinuu yaada garaa keessaa ba'o, isaanis nama ajjeechaa, ejjummaa, halalummaa, hanna, sobaan dhugaa ba'u nama salphisus. Isaan kadhatu xuraa nama godha malee harka dhiqachuudhaan of qulqulleessuu dhiisuun nyaachuun xuraa nama hin godhu jedhe gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Guyyoota namaa wantoonni xureessan jiru. Yeroo tokko tokko gaafa manaa baatanii konkolaataa keessan qabattanii imala eegaltan jechi tokko isinitti darbatame laphee keessan xureessa. Sammuu keessan xureessa. Diingatas isinis utuu hin beekin afaan keessan keessa waa ba'ee namoota isinii wajjin jiran gara xuraawummaatti fida. Isa dubbata gooftaan Yesuus. Qulqullummaan Waaqayyo biraa akka ta'e guyyoonni keenya, jireenyi keenya, hojiin keenya, yaadi keenya qullaa'ummaatti akka jiraatu gooftaatu jaallata. Garuu namoonni baay'een qulqullummaa isaanii kan eeggatan duuba isaanii kana malee keessa isaanii akka hin taane gooftaan dubbata. Duubaan wanti mul'atu saamunaan dhiqannee kan baafnu inni xuraa nama godhudha gooftaan. Xuraa kan nama godhu isa utuu harka hin dhiqatiin nyaata nyaattan mitiidha. Harka dhiqatanii nyaachuun akkuma jiru keessa namummaa ofii qulqulleeffachuunis dirqama akka ta'e macaafa qulqulluutti dubbata. Ilaa firoo tokko guyyoota keessan har'aa wantoota isin jalaa xureessan akka tasaa yoo gara keessan dhufan eebba ganamaa kanaan kan isin fudhattanii mana keessanii baatan sagaleen Waaqayyoo akkasiniin jedha. Wantoonni nama xureessan isa yaada garaa namaa keessaa ba'uudhaa jedha. Wanti afaaniin nama lixu hundinuu marrummaanitti darbee bakkeetti ba'a. Wanti afaan namaa keessaa ba'u dubbiin afaan namaa keessaa ba'u garuu yaada garaa namaa keessaa dhufa. Isatu xuraa nama godha jedha. Isaanis maal maal akka ta'een isinitti mee akkamitti qullaa'uu dandeenyare kan jedhuun isinitti dubbadheen Waaqayyoon isiniif kadhadha. Wanta maan hundinuu yaada garaa keessaa ba'o isaanis nama ajjeechaa, ejjummaa, halalummaa, hanna, sobaan dhugaa ba'u nama salphisuu danda'a. Isaan kun xuraa'u nama godhu jedha. Lakkoofsa tokkoffaa irratti nama ajjeechaa jedha. Firoota koo guyyoonni keenyaa guyyoota lolaan guutamanidha. Guyyoota gaafa gadi ba'an namoonni ol deebi'anii hin galle. Guyyoota namni jechaan wal ajjeesu, jibbuudhaan wal ajjeesu, wal ajjeesuma dhugaa yerootti wal ajjeesu. Guyyoota akkasii keessa jirra. Isaan kun xuraawuu nama godhu, isaan kanarraa of eeggadhu jedha gooftaan. Nama ajjeesu yeroo tokko tokko namoonni rasaasaa wal ajjeesu duwwaatu ajjeechaadha jedhu. Eeboo wal waraanu duwwaatu, boombii walitti darbachuu duwwaatu, lola addunyaan kun ittiin wal loltuun walloluu duwwaatu du'aaf jireenyatti fudhatu. Macaafni qulqulluun garuu akka obboleessa kee isa si bira jiru hin jaallattu hin taanaan ati ajjeesaadha jedha. Garaan kee jibbaan guutameera taanaan obboleettii kee jibbaa jirta yoo ta'e, obboleessa kee jibbaa jirta yoo ta'e, halkan kana kan si bariisise, guyyaa ifa kana kan siif laate, garaa jibbaatiin deddeebita yoo ta'e, garaa jibbaan hin deddeebi'a yoo ta'e ati ajjeesaadha nuun jechaa jira macaafni qulqulluun. Kanaaf nama sammuu keessan keessatti itti gadditan, nama garaa keessan keessatti itti dhiphattan sana fayyiftanii manaa ba'uu qabdu. Akka tasaa waajjira keessan keessatti yoo argattan dhiifama gochuufi, karaa irratti yoo argattan araara buusuufi, nama harkaan qabdee dubbiftanii hin beekne harkaan qabdee dubbisuudhaan ajjeechaa kana jalaa ba'a isinii jechaa jira. Akkuma tasaa immoo hin beekamu waan ta'eef aartee gadditee nama tokko ijaan arguu hin barbaadu.
ballesun barbad la farratta kan lubun jirat hineyemuf jette kamurte fatte yojirat ajjesun turaa anama goda isinin jecha jira goftan kun sagale waqayyo isan geddaramne isabarabaran jirat lamaffan ejjumma halalummaade isana kasakasi kunis guyyota kesan kesa yojiratan ebba ganamatin lubota tusin ittimajira nuitikse kesan nuy karasin tagarsim nuy sinif kadanna sammun kesan kanan kan qabame qalbin kesan golli kesan manne kesan kanan kan jeqame waqayyo ganama kana sagale kanal manake san faisu barbad inna kasikun amala warra waqayyon barbadatanimiti amala waqayyos warra kan sarra barbadumiti nama ture sawante turaumma kanarra bilisabaje sadafaratti hanna hatu daf karorsun shifta namata goda waqayyommo hattota juwelingalu business keset geggesuma biya keset tajajila garagara keset saganta daf karora hanna kan qaban jojiratan sagale kana nakafayenif goftan ebbaganamatin isine bisudu fajira hannan karannu darbine gallisanu rakisawante hatun mullatanama hatun dubbinama hatun karagara gara qabeynyanama hatun jireynyanama hatun lubbunama hatun turaa anama goda hanna kessa baa jechu barbada ganama kana goftan arfafa soban ugabaun turaa anama goda jada akacarra harramana kessani gafa gabbatan sobi dugana bay namne sinin jere ujirat qarshi qabde legar gara male bekum saqabden induka dabadda male soban dugam baynafi namonni bayen soba duga fakkesani namota bay irratti dagani masakarani namonni bayen gidira gurguddar gani galgalle sani debe kambade macafu qulqullu kessa naboten iddon aba sarra akkabuqaw akkabadu mannisa ijollensa abba mana male abba male akkaftu kangod sobdota dagani soban dugaratti banida kanadu wamiti gofta yesus kristos injirenya saballe sudaf namonni abo guddar gatan warasobanid utonni waqayon arrafsu gurra kenyan dagenyerra wanta waqayon salbisu tonni godu ija kenyan argirerra jedani soba adi uga kan godan ya obbolota ko guya harda ango qabdan tirkattani hin sobina soban dugan bayna qabenya qabdan amanattani hin sobina soban dugan bayna ugabaatu sobdun soban dubbata jada macaamnu qulqulu nakaz jedaw ngale yohannes boqonna saddet irat jalqaba jalqabdani isin kanabasa tokkoti kanabasa ajjeesa sana seetanni jalqaba jalqabe ajjeesa ture sobaada abba sobaati jada kanaf somne sinraanegam ugawalitti dubbadda efesom boqonna fulakko seddemi sherra kaeda kanafis adduma addan soba of keessa basati ugawalitti dubbadda adara kessan olmagu yahrda keset uga walti dubadda kristanon waqefatton muslimton ortodoxon obbolonniko ganama kana afan ka dagajirtan soba of kesabasa uga walti dubannu somni kan setanat namni sobus kan setanat akkumasin namakan bra sobdan namni kan bra mu namakan bra ufesinit soba soban ufesinit sobu borimmo wae kessan namakan bra ti soba guyyota kesan arrakesa sobabasa isatu namaturesa jeda goftan kenya Yesus Kristos kana duwamiti namasalpisweda kara gara gara namnu walsalpisa dubbanadan walrattikawdan walrabsudan walcepawdan guyyota nama kansalpisan bayeda sagantadaf karora salpisu qofan qabatani mana kanban jiru isan kanarra waqayyo isinaygo lakosadi damarra akazeda isan kanatu turana magoda male harkadi qachudanatu ofin qulle sinyachun turaa namangoda ega akkamittin wantota namu ture sankanarra bile sabawdandeñ kuta kanani sini dubisa wangela yohannes boqonna saddet lakosa saddomi lamarra ugicha hinubattu ugichisimo bermadu isimbasajeda ugan hubatamu qabu guya kenya kesatti ilma waqayoti lafadattanit lafhojjettanit sammun kessan garan kessan qamni kessan undinu waye dugicha yadatanan dugichi birmadu simbasa dugichi isin qulleessa akkasumas ungele yohannes boqonna kudashan
lakko sadi rakkaida ammu mayu dubbin anisinitti dubbaden qulle famtani tujja manake sani dubbin anisinitti dubbate futani bayna dubbi hamoni dubbatan futani bayna dubbi sobdoni dubbatan futani bayna dubbi televisionin kesan waye siyasa waye dinagde waye qalen sajirenya isinitti dubbate dubbiati manake sanitti sinarsite dubbi abba manake tin siarse dubbi ilmi intalitti sinarse futani gadin bayna dubbi waqayyo fudda gadiba kanaf goftani yesus kristos akede ammu mayu dubbina sinitti dubbaden qulle famtani tujja wangele yohannes kudashan lakko sadira kanadu wamiti wangele yohannes bakonna kudatorba lakko sikudatorba kaida dubbin ke dugada dugichan isan qulle sijja obbolotako guyake sanaratif qullaw mankaradda guyake sanaratif birmaddu mankaradda guyake sanaratif fayyan karadda la fajirtani kadana de qala masadi nawjin karadda ya abakenya gufta barabaran jiratu halkani dena ararakeen kanbulchite ifa guyar ajirenya kenya abdabalte kallatte wanto tana maturesan ajjecha halalumma hanna soban ugabau isan kanra ofe gadda jette sabakottinde sabaka barajiru sabaki barajiru sababa harajiru sabali tarajiru ganama kana manasani taani iddo hoji taani televizina muwarra kan naggefatan youtube irra social media garagararra sagale kana kan dagan maqa gofta yesus kristosin dubbin ke dugada dugicha kahubatan duga hubatan kanani mo birmaddu akabaan ganama kana sabaka nafkadir matiko kanaf kadder obbulota ko kanaf kadder abbakof ya waqayo harmekof obbulitti obbulessa ko kanaf sikadder beka kanaf sikadder abbaqabeenya kanaf sikadder tajajila kanaf sikadder angao tabiya kanaf sikadder maqaguftay yesus kristosin kan qullanatan arraba sabakana qulles gara obbulota ko kanaf qulles gara qulla umif akkasana mana jemne namni sarkasane takkan dune namni kambras akkasane ajjemne dubbi afansani ke sabaun yaade gara sanitin scripto dan mallatte sudan alaabar re sudan soban uga baudan dalota kan fitan kale sade ngadatum bekin kana karrawatan gana makana kiyon jalala ke san qabatera gana makana dubbi ke sanati marsera haqullaani qullaani gadaban sammu qullaadan yaade qullaadan gara qullaadan gara wajjira sanaya dakan guyya kana keesat kiyoni san qab hundinu haccitu maggarra jandu arra hakaw salpin arra hakaw balan konkolata kan saneku rasasa kata sa kan saneku dubbin akata samatar kan bad hasan tilmamamnen hasan qoratamnen dubbatani dubbi qor qalbi male dubbatamen kiyota kan galle gara sabakana ati egi gara obuletti kwati egi walge san ragegesu dakan tajajila sarra tajajilu dakan hoji san rojechu dakan dubbi ken kan qullaya taw ammu mayu dubbi li san tirbadena qullaani haqullaan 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 ganamni kun ganama qullaawu maataw ganama fayyinaataw ganama araraahataw maqa gooftaa yesus kristosin dokkub sacha kan bultan amma fayya ka maqa yesus kristosin ibe gara garan qabamtani kan jirtan ibe addaddan hudamtani kan jirtan yaaddo jala kan jirtan bilisa ba maqa yesus kristosin fayya maqa yesus kristosin sagale dor si sada gesse kan rakkattu nasu gudda ke sakan jirtu harra mana ba'u kan sodattu allikuna kabine sakan sido sodachi sajiru waajirate daqajirtu akkaduati sodachi sakan jiru waqayyo dubbi sana galagal ciran sodatin waqayyo dubbi kana galagal ciran sodatin iga ke kessa dubbichi galagaler sammu kera dubbichi galagaler maqa gofta yesus kristosin atibir madubatet atiqulloftet sagalen siqullis argamera atina mana jift namne sirkatendu atin sobd soban sirat dugahim bam waqayyo garaketa era manne kena gad ijollen kena gad ala kanjiran kessa kanjiran qabeynike fayyanke nagada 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 guyyan kun guyyan naga kessani guyyamil kayna kessani esini fataw maqa gofta kenya faysa kenya iyesus kristosin amen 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 guyyan kun guyyaqulla a guyyat mil koftan guyyat gamaddan hundu makesani fataw maqa waqayyo abbat kanil masa kana furo qulqullu sada waqayyo tokkon karanke qullayira nagadan naki maqa gofta ken yesusin amen amen.